mati beitu gara jalalan sudinan hamatu jabusiyade Ashamma ya Oromo warra dhadhaaf marqaa baga nagaa dhuftanii bule'ee wal argaan warra seenaa hin dhoksine warra aadaa hin dhoksine warra seenaadhaan bulu baga nagaa dhuftanii bulee waraa irratti kunoolaa wal argine. Kana ergasiin jedhee gara dhaamsaatti dabra seeraan narraa dhaga'i dubbiin tunnaaf dharra hawwii yoon galmagaa ni hawwee keessi kiyyaa yookam akka boqatu garaan dirmamuu fayyee yoon kolfee akka taphatu gubbaan koo seeqatusii keessi koo na gubata dirmammuun nan fayyine gubatee na laalata mee hawwiin garaa kiyyaa yookaan galma argata jedhee yemmuu gaafadhu angaaffii fi deebii dhabe jedhee yemmuu iyyadhu reebaaf dhaqqabaa dhabe hawwiin gadhaa kiyyaallee bargalma isaa dhabe ofiiti yarakkadhee iyyee dadhabe mee maaloo yaa namana mee maaloo saba kana maaf deebii naan laattu maduddanarraa gadhuun karaa sitti tole daattu mee waa'ee hawwii kiyyaa waa takkaalleen dubbattu akka garaa kiyyaatti hawwiin kiyya keessanii maduddanarraa gadhuun karaa feetan teettani akka keessa kootti hawwiin kiyya keessanii hawwiin keessanis kiyya mee yookaan naa bariitii natti himaa yaa biyya hungamaa qotee galchee yoo gootaraa guuttatu tokko beerli qancarsee yeroo asii rakkatu nuttolaa yaa lammii koo maaf deebiin kennitu maaf deebiin nuun laattu isa kaan bonni dhibee oliif gad abuura tokko ammoo beelli dhibee boroormaa keessa joora kan qabu ammoo jibsee sareef orma soora gariin lammii gurguree buddeena of soora hawwiin koo kanan turre osoo lammiin beela'uu sareef ormaa laachuu lammii fi gurguranii buddeena dhiigaa nyaachuu hawwiin koo kanaa miti mana dureessaa jaaree kan haadha hiyyeessaa diiguu tokko ta'i lammii koo yoo hidda ta'e malee silaa xadhachi dhiigu hawwiin koo isa kan dhabeef laatu kan lammii jiraachisee ifi immoo biyyee nyaatu kan haadha hiyyeessaa yaamee kennuuf wanta qabu hawwiin koo isa kana hawweesi hin dadhabu hawwiin koo galman dhabu gaafuma hunda hawwichaa keessi koo nan boqatu an barbaadadhee dhabe kan madaanaaf hubatu yaa waaqa abbaa kiyyaa yaa waaqa haadha tiyyaa yaa mu'ataa dachiidha yaa mu'achiisaa biyyaa me galmaan na'aaf gahi hawwii fi halchaa tiyya me anaaf milkeessi dhugaa abbaaf galchi dhugaa dhabee iyya dhugaanis yoo dhabame akkuma jiru ta'e waaqi dadasaa hangatu hedduullaa as ga'e yaa lammii koo mee saba koo hubadhu numattuu wal facaase numattuu wal mancaase numattuu wal harcaase diina walitti ta'e koo hawwiin tokkummaadha ka addaan hin cifne an takkaallee boqadhee obsa beettaa horadhee keessa kiyyaan gacciisee boqadhee gad hin ciifne koo hawwii isa kana mimaaf naa hubadhu yaa haadha siiqqee mee yaa abbaa bokku'uu mee qeerroo fi qarree barataa fi barsiisaa waa'ee dhugaa tanaa takkaallee hin dubbattu koo hawwiin tokkummaadha silaa waan godhun qabu jiraadhaa saba kiyyaa jiraadhaa lammii kiyyaa kana caala sitti mee wanta sii godhun qabu galatoomaa waraabula ulfaadha falmataa yaatanii jedhama turtii gaarii